Hulaa gubbaa nama tokko jira, dubartii wayiiti. Nama wajjin hin dhufe hoggaa achi nuti ol ol dhihaannee bira geenye akkana nuun jeette namitti. Bar kijibaa bar. Artafishaala kun seeqinsa artafishaal jedhanii ka dhugaatii miti. Jennaan haay aboo si beeytii hin jee namichi. Mucaa wajji deemnee annan beeytu an Afrikaa dhufe karuma karaabi. Aboo namittiin si beeytii jennaan lakkii nan beeytu. Duba yoo bar dambanyaa simatuufi. Isiin wannummaan damooza itti fudhattu dambanyaa simatuu sanii gammadde jechuma sanii. Rahmatuma rabbiin nyaanne malee rizqii hun agarru. Akka haala keenyati rizqii agarru. Katabinaa si himaatu. Laakiin rizqii waan rabbi namaa kennuu jecha dirqii numa nyaanne. Nabi alayhi salaatu wassalaam inna ahabbakum ilay wa aqrabukum minni majlisa yawma alqiyaama ahaasiinukum akhlaaqa. Beeka jallo laali hadiisa kana mee. Namni an isin keessaa akka gaarii jaaladhu na bira jaalatamu. Namni guyyaa qiyaamaa teessoon isaa natti dhihaattu, ka natti dhihaatee qubatu, ka na ollaa kiyya qubatu eenyu? Ahaasinukum akhlaaqa. Nama akhlaaqa bareedaa qabu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa akhii nama soomanu, nama salaate, nama jihaade, nama hajjii godhe, nama akkanaa hin jenne nabii ni beek. Silaa akhlaaqni way salaatarra way jabaadha? Way hajjirra jabaadha? Wanni nu himuu fedhame asitti akhlaaqa fi ibaadan wal qabataadha. Yoo akhlaaqni biraa dhabame ibaadan ni hanqatti. Ni ir'atti. Yoo akhlaaqni bareedan jiraate ibaadaa xiqqoo Rabbi barakaa keessa namaa kaaya. Yoo akhlaaqni bareedan hin jiraanne ibaadaa guddoo barakaa dhaba. Barakaa Rabbi keessaa fuudha. Namni guyyaa qiyaamaa oollaa kiyya teessoon isaa anatti dhihaattu ahaasinukum akhlaaqa. Idhan arba'un idhaa kunna fiiki fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa hifdhu amaana wa sidqul hadiis wa husnul khaliiqa. Haalli bareedaan kana qabatu. Haala bareeda irratti haa tattaaffii goonu. Akhlaaqan haa jiraannu. Akhlaaqa bareedan diin haa bareechinu. Diin kun akhlaaqan bareedatu. Haala bareedaatu diin bareecha. Akhlaaqa bareedaatu diin nama birottillee bareecha. Namni biroo bareedumina diin kana akkamiin mul'isuu dandeenya? Naa fi ati ka diin kana ba'annee deemnu yoo nama akhlaaqa bareedaa taane nama birottillee diin kun bareedaa ta'a. Yoo akhlaaqni keenya hamaa ta'e namni birolleen diin kanatti hin dhiyaatu beeki. Hammeenya irraa argatu. Dargaggeessa akhlaaqa bareedaa, shamarran akhlaaqa bareedaadha. Abboota akhlaaqa bareedaa, ulamaa'ii akhlaaqa bareedaa, manguddoo akhlaaqa bareedaa. Isin qofaami sheekha akhlaaqa bareedaa qabu. Isaan hin baanu. Quba ofitti laatan malee namatti hin laatan. Akkana kanaami. Akhlaaqni bareedaan nama diinitti yaama. Akhlaaqni hamaan nama fageessa diinirraa. Nama biroollee fageessa. An abaluu nama abaluu sababaa nama kanaatiin diin kana jibbee jedha namni hogga fedhe. Ani masgiiduma kanaa hin fedhu maal sababaa abaluutiin jibbee jedha namni garii laal mikinaataa bara. Banni hogga biroollee dhufuu beeki inni. Hin dhufullee beeki inni. Laakiin maal jee abaluuf jecha masgiida san jibbe ufuuf hin dhaqu jee manuma kiyyatiin salaata jee. Maali boo an abaluu jecha hin jibbe jee. Inni jira boo laali beeti akkanaa jira beek. Yoo fedhanillee hin dhufuu beekin sababaa ta'eef ammoo sababaa godhate. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam wa innaka la'alaa khuluqin wa innaka la'alaa ibaadatin aziima wa innaka la'alaa tawhiidin aziimin ni jee rabbiin bar nabiin abbaa tawhiidaati bar abbaa ibaadatii bar ana atqaaqumi beek akkas wajjin maaliin rabbi isa faarse ni beeyta Ibaadan hin faarsinee beek. Tawhiidaan hin faarsinee beek. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Kanaan faarse duuba. Haalli bareedaan nama faarsisiisa Rabbi biratti illee duuba. Haala bareedaa kana keessatti nabitti hidhamuu qabna sallallahu alaihi wasallam. Nabi alayhi salaatu wassalaam barsiisaa akka isaa takkaa duniyaa irratti hin agarre jedhe namtichi masgida keessatti waa balleesse sun salaata yoggaa salaatan tokko haxxis jedhe. Yarhamukallah jeeni bar tokko asii salaatuma keessa ee miskiina wallaahi garuma kanaami yarhamukallah yoggaa jee namni akka akkanuma jejjaan duuba hoggaa akkana jejjaan achi gara kana illee laaluun hin ta'u bar salaata jiraniimi akkanuma jejjaan duuba. Akka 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 maaliif na laaltan jee bar dubbii itti dabalee bar maa na laaltan jee bar yoggaa kana akkana jean sahaabaan duuba. Ah, edaa cal'ii jechuu isaanitii jee cal'ise amma duuba. Hin beeknee bar duraan maa na laaltan jee bar amma daranuu dubbii itti dabalee bar. Amma hoggaa jean fa'araftu annahum yusakkituunanii gara garaafi edaa cal jechuuf deemanii jee cal'ise duuba. Hogga salaata assalaamu alaikum je nabi sallallahu alaihi wasallam manil mutakallim jee bar. Ana yaa ergamaa rabbii. Saaban kijiban beekan, shawwadan beekan, kana wa kanaami laffaan beekan, dhugaa qofa beekan. Silaa eenyu akkas dubbate hogga jedhan namni xiqqoo numa usaa beeka. Dubbadhu dubbadhu moo ati hanga namni ji'uunitti akkana wa kanaami. Dubbadhu moo maaliif usta sii dubbate hanga jedhan namni numa usaa bar. Abadan sahabaan akkas hin qaban. Haqa beekan, haqarra guddatan, nabiin leenjise sallallahu alaihi wasallam. Waan fedhellee ta'u qulil haqqa walaw kaana murran jedhu. Eenyu namni dubbatan ana yaa ergamaa rabbii jedhu. Nabiin ufii yaamee maal jee yaa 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 abalu inna haadhihi salaat laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaamin naas. Suuta itti hime. Maal jee namni sun booda? Wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu jedhu. Wallaahi maa kaharanii walaa shatamanii walaakin qaala lii inna haadhihi salaata laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Wallaahi takkaa barsiisaa akka isaanii Rabbi nan garsiifne jedhu. Laa shuuf yoo akkanatti sii quudhe darasaan akkanuma kanaami namni sirraa waa dhaggeeffatu yoo akkasi sii quudhe ati darajaa geessee beeki. Gaarommina bara abbaan hin moggaafatu bara. Ani an baafachuu hin danda'u bar. Namaatu sirra beeka malee ati ofirratti hin beektu bar. Ati akkamitti beekta sila maal irraa beekta ati? Laakiin nama si wajji jiruutu namni keenya kun nama gaarii jechuu mu'aamalaa ati gootuuf nama kanaa sirra beeka. Wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu jedhu. Nan arrabsine, naan hin lolle, walaakin qaala lii inna haadhihi salaata laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Bar haasawni salaanni haasawni namaa salaata keessa hin ta'u innamaa huwa dhikrullaahi wa qiraa'atul qur'aan. Salaata keessatti qur'aana qara'an malee zikrii godhan malee haasawni namaa salaata keessatti hin tahu naan jee jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani amma bakkitin deemuuf maa ra'aytu mu'alliman mithlahu. Akkana haalli nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Barsiisni isaa akkana ture duuba. Namticha fiigaa nabi Muhammadin dhufe inni halaktu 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 jechaa dhufe. Maal jee nabi sallallahu wamaa ahlakak suuta waqa'tu alaa imra'atii fi ramadaana wa ana saa'im. Mee hadiisa san laali nama aarsaa beeki nama fatwaa godhu hunda ni aarsaa beeki imaamallee ni aarsa. Ati ilaa ammaa haraamii fi halaal addan beektu dimamma asii dhabame asiin janiini. Ni jettaa ni beeka. Ati har'allee haraari fi haraam adda wallaaltee ramadaana guyyaa warra keetii wajji warra kee wajji rafta. Silaa bar numa lolaa bar sheeyni imaamnillee ni lolaa beeka. Numa lolaa beeka. Wamaa ahlakaka maal taate akkanan ta'e akkanan ta'e. Gabra tokko bilisoomsuu ni dandeessaa? Hin danda'u. Baatii 2 walitti dhaabdee soomanuu ni dandeessaa? Hin danda'u Rabbi akka nabii keenya akkamittiin sooman baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora dalagee baatii 2 akkamittiin dandayaa jee bar. Siif galaamii afaan kun bar xabaqaa bar. Laan nabii sallallahu alaihi wasallam obsa isaanii ilaali. Sa yaa ergamaa Rabbii baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora dalagee baatii 2 akkamittiin danda'a hin danda'uu jee. Miskiina jahaatama nyaachisuu dandeessaa? Hin danda'u. Hin danda'u waa bar hundinuu maa adaba godhee hin teenye. Hin danda'u. Hayyee dhiisanii ifirraa taa'antu. Hundi hin danda'u ta'e maal godhan? Ni taa'e. Mee dubbii ajaa'ibaa eege. Zambeela maal jedhaniin zambeela zambeela timira qabu. Zambeela guddaa isa xixiqqaa akkanaa dubartiin qabdu osoo hin ta'in isa guddaa akkanaa harka lamaan qaban ni jiraami. Kiiloo 60 ka fuudhu. Nabitti fidan timira sallallahu alaihi wasallam. Zambeelli sun kiiloo 60 fuudha jedhan. Mee eyna saa'ilu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee namni reefu waa gaafatu sun jennaan ana yaa ergamaa Rabbii jee bar jaynaa bar. Jaynaa bar sahaba. Ee miskiina wallahi. Ani waan ajaa'ibe ni beeyta. Ani waan na ajaa'ibe wallahi jaynummaa taa na ajaa'ibe. Eessaa waan akkanaa argachuu dandeenyaa nuti duuba. Bar nuti silaa ni dhokannaa bar. Fuula nama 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 hedduu san keessa dhaabbannee akkanan hojjedhe hin jennuu hubannuti. Akkuma dhoysinetti qabritti hin gallaa bar. Nillee towbannuu beek. Osoo towbanne illee humaan qabuu beek. Akkuma dhoysaniin qabritti hin galuu hamaa beeki yoo towbatan illee humaan qabuu beek. Eyna saa'ilu jennaan ana yaa Rasuulallah jee bar. Ee miskiina jayna wallah. Khudh haadha hunoo timira kana fuudhi deem miskiina nyaachisii jeen. Fuudhi timira kana. A'alaa afqara minnii jee bar. Nama narra miskiina jira. Fawallaahi maa beeyna laabateyha ahlu beeytin afqaru min ahli beeyti. Nama narra miskiina biyya tana jira kan itti sadaqadhu jee. Wallaahi rabbitti isinii kakadha. Kaarra Madiinaa Ka magaalaa Jimmaa bakka dura ittiin seennee fi bakka irraa baanuun jidduu kana warri mana kiyyarra miskiinaa ni hin jiru jeetu. Bak wanni nama ajaa'ibu fadahika rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Asi bakki ajaa'ibaatu. Bakkiti ajaa'iba nama gootu bakka kanatu. Nabiin ni koflee jedhan sallallahu. Fuudhi Deem warra kee fa'ax'imhu ahlak warruma kee nyaachisi jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maal godhan kana xabaqaa xabaqaa akka godhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah fidaahu abii wa ummi wallaahi haalli isaanii kanatti hidhamuu nu barbaachisa duuba. Hogga barsiifnu, yoggaa qaraasifnu, yoggaa gorsinu haala nabii san qabachuu nu barbaachisa duuba. Namni kun silaa har'a an ana ta'e ani nin lolaa beeki duuba. Ati adaba gootee hin teessu kana wagganaafi humna hin qabdu adaba gootee hin teessu kana wagganaafi ati har'a ramadaana rabbiitiin akkana dalaydaa jechuu takkittii numa lollaa beeki isheenii numa lolaa ani lola immoo akkasii qabadhatu kana wagganaafi. Kana qofaami Osoo Nabii fi sahaabaan aleyhi salaatu wassalaam masgiida keessa taa'an namni tokko ka warra gammoojjii dhufee masgiida Nabii keessa fincaane sallallahu aleyhi wasallam. Fabaala fi naahiyatin min almasjid. Akkana xarafa masgida achi siqee asuma fincaane. Masgida keessa. Masgida Jimmaatii bii bar. Masgida Nabiitii bar. Sallallahu aleyhi wasallam. Hadaraan dogoggoriin jecha Jimma masgida Jimmaa seen jechuuf hin jee. Masgiidul Madiina masgida Nabii sa saalisul masgida duniyarraa sadaffaadha. Fazajarahu naasu Ee dubbiin dubbii ulfaataadha. Nama hunda biratti ummata Islaamaa biratti masgiinni kabajaa qaba. Masgiinni ulfina qaba. Masgiinni bakka qulqullii, masgiinni bakka xaahara ummanni Islaamaa akka beeku. Yoggaa inni asi fincaanu namni masgiida keessa jiru ni loleen duuba. Namuu ni lolanii namticha kana reeban duuba. Nabi sallallahu alaihi wasallam da'uuhu laa tudrimuuhu. Da'uuh dhiisaa fincaan itti hin murinaa dhiisaa haa fincaanuu jee bar. Ee miskiina wallah. Sa yaa nabii keenya masgidatti moo? Ee masgidatti. Masgida Madiina moo? Ee masgida Madiinatti. Da'uuh dhiisaa. Laa tuzrimuuh fincaan itti hin murinaa jee. Yoggaa inni fincaanee fixate qodaa tokko bishaan qodaa guutuu deemaa bakka saniin naqaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakka inni fincaane sanii masgiidni nabii faan akkanaami simintoo fi shaklaami biyyeedha duuba. Masgiida barakaa qabu biyyeedha duuba. Bishaan san yoggaa itti naqan xaaharame namticha kana ni yaame duuba. Inna haadhihi almasaajid laa tasluhu lishay'in min haadhihi alqaazuuraat. Amma gartee masgiinni kun waan qazara waan fokkataa kanaaf masgiinni hin tahu. Masgiinni bakka qulqullii bakka xaaharaati jedhanii. Barsiise Nabii sallallahu alaihi wasallam. Masgiida qodaa tokkoon xaaharse. Qalbii namtichaa jechuma tokkoon xaaharse. Akkana waggaraabe. Ka'anii salaata seenan. Namtichi salaatatti jira mirqaane quban qabu. Allahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadan jeeba. Aaree jiraa beeki warra reefu isa reebe san warra sanitti aaree jira beeki. Namni nagayaa masgida kana keessa anumaa fi Muhammad qofaa jira jechuudha. Ana ka dogoggore isaan ka barsiise. Agaruu agaraabe. Ana ka dogoggore isaan ka na barsiisan ana ka dogoggora kiyya fudhate. Namni kun hundi sirriitti hin jiru jechuudha. Allahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadaa ol fuudhee jeeba lallabee. Nabi alayhi salaatu wassalaam hogga salaata irraa bahe manil qaa'il ana yaa rasuulallah ee miskiina wallahi ani waan ajaa'ibu hundarra ni beeyta ana jechuu kana ajaa'iba duuba. Laqad hajjarta waasi'an kana jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Rahmata Rabbii bal'aa gabaabsitee nama lamarratti deebiftee jedhe Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amma sii galee rahmani Rabbii rahmani Rabbii inna rahmatii wasi'at kulli shay kana ogaraabi. Laqad hajjarta waasi'aa. Eenyutu galata qaba namticha san biraa? Masgiida warra masgiida jiru keessa namni namticha san biraa galata qabu eenyu? Eh? Yoo afaan isinii gale deebisaa naa kenna. Nabi qofa sallallahu alaihi wasallam. Warri kun warri nama reebu masgiida keessa taa'ee nama reebu kun garuma garaabi. Ee miskiina wallaahi. Nama tokko tokko yeroo garii hoggachi ol dhufe xaaharaa gariin addan beekanii Xaaraan gariin hin beekamtu beeke ogga xarafa kana ol seenan milikkatas hin qabdu kophumaan ol deema. Aboo baasii boo kophee fayyaa hin qabdu ati. Shubla namni masgiida keessa jiru ee miskiina wallaahi. Hedduu qalbii namaa cabsinaa beeki nuti. Hedduu qalbii cabsina wallaahi. Namtichi kun hin beeku kopheen xaara irratti ol ba'ee deeme. Aboo kophee baasi ija hin qabdu balla. Yoo jaan jaama yoo jaan bareedaa. Yeroo kanaami akhlaaqa bareedaa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dogoggora wal'aanuu odoo abbaan sunuu ufitti hin beeyne sirreessuu odoo abbaan sun ufitti hin rifanne sirreessuu odoo inni ufitti hin qaanfanne sirreessuu jechuudha. Akkana ture haalli Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Akhlaaqa bareeda wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Isaa karaa deemu namni aaraabaa karaa qabanii warri gammoojjiidha marxoo huccuu inni ansoolaa inni asirraa qabuun nabi hudhanii sallallahu alayhi wasallam aaxini min maalillaahi alladhi indaka jee bara. Naa kenni horii rabbii si bira jira horii keetiimi walaa maala abiiki jee bara. Horii abbaa keetii miti horii rabbii si bira jira naa kenni jee duuba. Fadahika Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Ee eessaa kofli nama dhufa. Ra'eeytu fi maal jee Anas ibn Maalik morma nabii keenyaa laaleetiin marxoon yoo hansoolan isaan ofirraa qaban kan namtichi akkasi qabeen sun dirmamuu godhee madeesse bakka kana jedhu. Itti kofle Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi osoo hanga muka mukni kun heddummaatu horiin na bira jiraate silaa isiniif hin kenna jedhe Nabi. Aaxuuhu jee aaxuuhu shee'an numa jee yoo waa jiraatan kennaaf numa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eessaa kofli nama dhufa nama si daffare kararratti akkas si godhe si xiqqeesse si salphise kana wakalaami nama keessa si xiqqeesse inni kofaltaati. Nin fakkeessa illee yoo jette portokoola fakkeessitee jechuullee ni dandeessa. Abadan hin dandeessu. Hin dandeessu abadan. Wa innaka la'alaa khuluqin cadiim. Wa inna al-amata la ta'khudhu biyadi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam gabroonni madiinaadhaa harka nabii qabanii achiin deemanii gabrittiin haajaatti himatanii biraa deeman nabii karaa deemu sallallahu alayhi wa sallam. Imaama masgidatti as fiigu amma namni dullattiin takka kararraa sheekh isinittin haajamee as dhaabbadhaa yoo jette amma rakkoo beeki. Rakkoo seennee beeki nuti. Dura dubartuma dubbisuunuu rakkoo nutti tayaa taakka jee. Lama akkami kararra na qabdiinuu lamaa taakka jee. Kanuma kanaami rakkoo seennaa beeki baabaa kiyya. Nabi aleyhi salaatu wassalaam abbaa fedhe ka isatti haasawe takkaa haasawa afaanitti nama hin murre jedhan duuba. Hanga inni fixatu taa'etuma dhaggeeffata duuba. Intaheyta yaa abal waliid jeen duuba. Jaarsa Akkasin lolu san ati ummata adda diiydee, rahima adda diiydee, takkaa nama akka kan keetitti gosa isaatti khasaaraa fide hin agarre je'een duuba. Fixattee abbaa Waliid je'een duuba. Ee fixadhe je'een. Fixattee abbaa Waliid jechuun kun bar abbaa Waliid abbaa abalu jechuun Araba biratti kabajaadha jedhan duuba. Nabiin kabajaa itti hin dhabu sallallahu aleyhi wasallam. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim mana isaanitti hoggaa deebi'an akka jaarsa fi jaartii jiraatan. Joollee isaanii bira hogga dhufan akka abbatti jiraatan. Hoggaa oollaa dhufan akka nama oollaa tokko jiraatan. Hoggaa nabiyyii Rabbii ta'uu wajji sallallahu aleyhi wasallam. Wa fi rasuulillaahi uswatun hasana hundi keenya nabi fakkaatuu qabna sallallahu aleyhi wasallam. Wa husnu khaliiqa haala bareedaa qabaatuu qabna. Diin jechuun addiinu al akhlaaq yoo jedhan ni malaa beeki. Soban ta'uu beeki. Abadan soban ta'uu. Haala bareedaa haa qabaannu. Fuulli keenya gammachuu haa ta'u. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa wal kalimatu xayyibatu sadaqa. Ee miskiina wallah. Wal kalimatu xayyibatu sadaqa. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Nama obboleessa keetii hoggaa walitti dhufte fuula gammachuutiin seeyxee akka nama koflutti obboleessa kee simatuun sadaqaadha jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani biyya faranjiitti waan tokko arge duuba. Dambanyaa ni jira maamila dambanyaa. Dambanyaa harkisuudhaaf moola gurguddaa supermarket gurguddaa bargaa ka asii fi mana reefu irraa dhufne gahu namni hoggaa seenuu fi namni bahuu fi namni seenu yoo laalte ati nama masgiida seenu yoo kaabaa seenuu fakkaata baay'ina namaa duuba. Hulaa gubbaa nama tokko jira dubartii wayiiti nama wajjin hin dhufe hoggaa achi nuti ol ol dhihaannee bira geenye Akkana nuun jeette namichi. Bar kijibaa bar. Artafishaala kun seeqinsa artafishaal jedhanii ka dhugaatii miti. Jennaan haay aboo si beeytii hin jee namichi. Mucaa wajji deemnee annan beeytu an Afrikaa dhufe karoo karaabi. Aboo namittiin si beeytii jennaan lakkii nan beeytu. Duba yoo bar dambanyaa simatuufi. Isiin wannummaan damooza itti fudhattu dambanyaa simatuu sanii gammadde jechuma sanii. Nuti nama dukkaana keenya nurraa bituu dhufe abaarraami. Hin jiru jennaan bar yoo feene. Bar fuulli keenya bareedaami bar. Bar dambanyaa maallaqaan hin agartuu bar. Yoo arra sirraa bituu baate boru sirraa bitaa bar. Fuula bareedan gammanyee maal feetan maal isinii kennina jennee nama hin geggeessinuu bar. Yoo sii ta'u bitadhu yoo sii ta'uu baate dhiisi. Rahmatuma Rabbiin nyaanne malee rizqii hin agarru. Akka haala keenyati rizqii hin agarru. Katabinaa sii himaatu. Laakiin rizqii waan Rabbi namaa kennuu jecha dirqii numa nyaanne. Haalli keenya immoo rizqii illee nutti hin dhiisu. Namni silaa waa sirraa bituu mana kee dhufe nama kabajaatii beeki. Yoo har'a sirraa bituu baates boru sirraa bita. Nama nuti immoo seeqinsa artaf kofla artafishaalaa mi keenya. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Akka dubarti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuti nuuf diini aqiidaadha nuti nuuf. Nama birootiif ammoo fakkeessuudha. Nuti ka uf fakkeessaniimi, ka uf goggodhaniimi, ka fakkeessaniimi, ka dhugaati ka barbaadu. Diini. Walkalimatu xayyiba sadaqa. Waquuluu linnaasi husna. Haala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hifdhu amaana wa sidqul hadiis wa husnu khaliiqa wa iffatun fi tu'ma. Wanni ati nyaattu halaal ta'uu jechuu afraffaan. Asi amma rakkoon. Halaal nyaatuu, halaal dhuguu, halaal uffatuu, halaal yaabbatuu, halaal keessa galuu. Manni nuti keessa gallu halaal, makiinan teenya halaal, shamizni keenya halaal, wanni nyaannu halaal, wanni dhuynu halaal ta'uu jechuudha. Aakhiru zamaan wanni hedduu qaalawu dirhamu halaal jedhan duuba. Dirhama takka ta halaaltu qaalawa jedhan duuba. Laal ikonomii duniyaa duuba. Ikonomiin teenyas bar ikonomiin bar daangaa hin qabdu bar. Biyyaa daangaa qaba malee ikonomiin daangaa hin qabdu. Tanuma hundoo xarafa biyya Ameerikatiif xarafa biyya Arabaa jiru san asis jira duuba. Mu'aamalaan sii takkittuma duuba. Laali baankii ati. Baankii nuu tolche. Nuti hin tolchine bara baankiin nutti dhufte malee. Laali mee ati sansalata hujii kana laali mee iqtisaadul aalami laali. Sansalata tokko keessa jira. Mee naa fi ati akkam gooneeti ikonomii islaamaa ta halaal akkami godhuu dandeenya mee? Nama wajji jala deemu jirra. Namaatu tartiiba nuu kaaya. Nama jala bobbaana. Nama jala galla. Mee akkami uf dandeenya? Uf hin dandeenye nama jala deemu jirra. Mee halaal eessaa finna mee? Hamma fedhe an halaalin eeggadha yoo jettu namni ati irraa bittu, ka itti gurgurtu, ka walirraa binnu, ka wajji bobbaanu ni beeynaa miree hundaa'u rizqiin akkas dalagamtu ni beeynaa bar baabaa kiyya. Ni beeyna bar. Haga danda'ametti halaal irra gabaabbatuu, rizqii halaal eeggatuu, halaal nyaatuu. Halaal haa xiqqaatullee halaal irra gabaabbatuu. Halaal xiqqaatu irra caala haraam guddarra duuba. Kanaaf Nabi alayhi salaatu wassalaam waa afur yoo qabaatte waan fedhe yoo dhabdellee duniyaa tanarraa sin yaachisu jee. Waa afran sanirraa ka duraa maali? Ka duraa maal jenne mee? Amma gaa faraqaan teeysani. Taraan teeysani amma. Maal jenne ka duraa? Hifdhul amaana. Warri jimmaa kun edaa jabaadha. Haya ka lamaanii maal jenne? Sidqul hadiis. Ee miskiina wallahi. Haya ka sadaffaa yoo? Haala tolu. Afraffaa yoo? Afraffaan maal jettan? Rizqii halaal nyaatu. Kalaas afaan Arabaatiin loqoduun dirqamaami. Dhugaa amaanaa jabeessuu, dhugaa dubbatuu, haala bareedaa qabaatu, halaal nyaatanii halaal uffatuu, halaal irra gabaabbachuu. Amma hadiisa kana keessatti naa fi isinis wal qixa. Afaan Oro afaan Arabaatiin loqodanii ka Oromootti hiikuun garaagarummaa hin qabu. Beekuma qofa wanni barbaachisu. Waan afran kana yoo argatte waan fedhe yoo dhabdellee ati milkaawaadha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama dhugaa dubbatee dhugaa jecha rakkate eessa dhageesse? Dhugaan nama rakkifti? Dhugaan nama rakkifti? Sobni immoo maal namaa godha sobni? Maal namaa godha sobni? Eenyu eenyu sobni bakkaan ga'e? Umrii nama sobuu agarree mee eenyutu milkaa'e sobaan? Eenyu milkaa'e? Namni sobaan hin milkaa'u. Sobni Faxara si nyaachisa malee hiraata si hin nyaachisu jedhan. Akkas jedhan warra sobdee faxara ni nyaata sobdee hiraata nyaatuun hin ta'u immoo duruu duruu kashafamte. Odoo hiraanni hin geenyetti kashafamte ati jechuudha. Akkana hogganaafi akkasii bar sobni si bobbaasa malee si hin galchu jedhan. Sobdee karaa kana achi dabruun ni ta'a sobdee deebi'uun hin ta'u immoo. Akkana hogganaafi hanguma ati as deebitutti duruu kashafamte ati. Akkana hogganaafi sobdee asiin achi ni dabarta sobdee deebi'uu hin dandeessu immoo. Akkasii bar. Sobni dhugaa si dura raahaatti godha. Sobni dura si rakkisa duuba. Dura sumaatu raahaa dhabatu. Asidqu xumaaniinaa jee bar. Sobni si miidha dura duuba. Sumaatu raahaa dhaba boqonnaan qabdu duuba. Li'annahu ni kijibdee ni beeyta duuba. Dhugaan ammoo hamma feete zaahira kana rakkattullee, ittillee qoratamtullee, qabamtullee ammoo dhugaan waan si keessa jirtuuf xumaaniinaa qabda duuba. Waan afran kana anaan eegalee Rabbi nuu haa kennu duuba. Waan afran kana Rabbi nuu haa sabachiisu. Diiniin Rabbi nu haa tiisu. Diinii irratti Rabbi nu haa tiksu.